Sababa kanaa kalee koo dhabee jira. Seenaa obboleetti keenya takkaa isiniif qooda. Viidiyoo isinitti tole laayikii gochuun dagatiina. Baay'een keessan eessa deemte eessa jirta deemtee jirta moo Itoophiyaa galti moo kan akkasii kan jettanii jirtanii viidiyoo hin hojjedha eessa akka turee fi maal akka dhabee deebi'ee viidiyoo itti aanu isiniif hojjedha. Sababiin isaa ijoolleen baay'ee otoo seenaa haasoftu maaliif immoo dubbii gidduu gashitaa naan jettanii waan jirtanii fi asumaan gara seenaatti isin dabarsa. Ani biyya koo keessatti abbaa koo fi haadha koo naannoo keenyatti illee baay'ee waan jaalatamuuf namoonni naannoo keenyaa baay'ee waan dinqisiifataniif dhugaa dubbachuuf barumsa kutaa tokko amma kutaa kudha lamaatti tokkoffaa malee lammaffaa sadaffaa kan jedhamu siruma ana miti obbolaan kooyyuu ijaan waa hin agarreef hundi keenya walumaa galatti tokkoffaa malee hin baanu waan ta'eef abbaan keenyas baay'ee nu jaalata baay'ee nu kabaja. Maatiin keenya maatii abbaa qabeenyaa ta'amuu baatanis namuma of danda'anii biddeen isaanii nyaatan mana magaalaa qabu garuu baadiyyaa jaallatanii baadiyyaa keessaa mana isaanii magaalaa ijoollee isaaniif kennuun osoo hin kireeffatiin manuma keenya keessa teenyee akka barannuuf nu ijaaran malee abbaan koo fi haati koo gonkumaa magaalatti galuu yaada waan hin qabaanneef. Anis jireenyi kun takka takka yoo namatti tole maatiinis yoo nama qanansiise baay'ee rakkoodha mitiire ergan barumsa koo kutaa kudha lama fixee eebbifamee manatti galee taa'ee booda jireenya dhabuu yookaas heeruma dhabuu osoo hin taane namoonni hiriyoonni koo biyya arabaa deemanii mana gaarii jireenya gaarii waan jiraachaa jiraniif anis abbaa kootiin maaliif biyya arabaan deemu hiriyoonni koo akkas godhatanii biyya namaa deemanii mana magaalaatti ijaaratanii abbaa makiinaa ta'anii jiru ani maal fuudha yeroo jedhu abbaan koo inumaa ijoollee durbaa mana baasuun barbaadu osoon du'ee abamee ati manaa hin baatu durboonni koo kamuu mana baa'uu mannaa simmintoo bukeessee bilookeetti guuree waan adda addaa hojjedhee isin jiraachisa malee dubartiin mana bahuun safuudha jechuun abbaan keenya suma nu balaaleffatu anis guyyaa tokko abbaa kootiin of ajjeesuu moo deemuu siif wayya yeroo jedhu deemii of ajjeesii mucaan koo biyya arabaa jirti jechuu mannaa mucaan koo duutee of ajjeeftee owwaalladhee jechuu naaf wayya jechuun abbaan koo jibbinsa biyya arabaaf qabu amma kana hundaa waan anis kanaa booda abbaan koo amma kana biyya arabaa akka inni jibbu abbaan koo dhaqee arge osoo hin taane maalummaa biyya arabaa beekeef osoo hin taane ijoolleensaa eenyumaafuu gadi jettee akka hojjettu waan hin barbaanneef ofiisaa hojjetee waan barbaade godhee nu jiraachisuu barbaada malee ijoolleensaa akka hojjettu gonkumaayyuu waan hin barbaanneef anis obboleettiin harmee koo biyya arabaa kuweet waan jiraattuuf anis naa hojjedhu maaloo osoo abbaan koo hin beekiin biyya arabaan deemaa jechuun yeroon isheetti himu isheenis yeroo osoo natti hin fudhatiin yeroo gabaabaa keessatti manuma abbaa koo osoo hin jiru paaspoortii baafachuun abbaan koo eessa oolte eessa bulte sonni jedhee guyyaa tokko asan jira guyyaa tokko mana eessumaa guyyaa tokko mana firaa guyyaa tokko mana akkoo osuman jedhu paaspoortii koos waan hundumaas xumuradhee galata rabbii yeroo gabaabaa keessatti biyya arabaa ammaaf biyya isaa isinitti himuun barbaadu achi deeme hojjetachuu yeroon eegalu maadaamiin koo abbaa haadha ijoollee baay'insaa waan taateef anis jechi abbaan koo naan jedhe baay'ee natti dhagahama waan dhufeef ol bu'i gadi bu'i ol koottu achi deemi as deemi isaanii baay'ee dadhabee maadaamiin koo fooqirraas ilmi ishee fuudhee waan jiruuf haadha ishees ofitti waan fudhattee waan jirtuuf namoonni baay'een hundi walitti qabamee manicha waan jiruuf isheenis ijoollee waan qabduuf namni fooqirraa haati manaa namichaa ka fooqii nyaata ofii ishee gonkumaa waa hin hojjenneef ijoollee afur waan qabduuf anumatu nyaata isaanii hundaa hojjetaa fi waan ta'eef haa ta'u malee maadaamiin koos baay'ee waan na jaalattuuf yoo namni nama jaalate hojiinuu namatti dhagahamu mitiire guyyaa tokko tokko suman aaruu waggaa 2 manicha keessa taa'ee ilmi ishee kanumti maadaamii koo fooqirraa ati nama gaariidha jechuun innis yeroo ani meeshaa ol guuru yookaas waa tokko ol baasu qarshii naaf kennuun anis hojiif hin dhufe mitiire qarshii sana fudhachuun dhugumatti baay'ee gammadee guyyaa tokko haati manaasaa da'umsaaf mana maatii isheetti waan galteettuuf innis osoo ani fooqirra gadi deemaa yookaas dara cara deemaa jiru natti dhufee kootu meeshaa fooqirraa qulqulleessii haati koo hin jirtu waan ta'eef dakaa hojii maal qabda yoo jedhu anis lakkii jaartiin kophaa isheedha
as dhufee hojjechuu hin barbaadu hamma isheen dhuftutti jedhee yeroo isatti himu. Innis tole kaa jechuun dhiisee anis rifadhee namni kun maaliif har'a qofaa akkas naan jedhee yeroo kaan akkas naan jedheen beeku jechuun of eeggachuun waan gaariidha mitiiree. Namni kun dhukkuba kalee akka qabu yookaas kalee isaa jijjiirachuu akka barbaadu yeroo baay'ee waan mana keessaa odeessaniif kana gochuuf qarshii guddaa waan isaan gaafatuuf isaanis qarshii amma kana eessaa finnaa jedhanii halkanii guyyaa odeessuu osoo hin taane kalee eessaa finnaa kaleen miiliyoona meeqa yoo ta'e hin jijjiirama jechuun yeroo isaan odeessan anis waa hin dhaga'uuf mana kana keessa sirumaa taa'uu hin barbaadu jechuun yeroo maadaamii kootti himu isheenis maal taatee rakkoon kee maalii jechuun yeroo na gaafattu anis biyya galuu barbaada abbaa koo dhukkubaa harmee koo dhukkubaa jechuun yeroo isheetti himu isheenis ati namni waggaan 5-6 taa'aa ati hagam teessee haganatti harmee koo abbaa koo jettaa gonkumaa hin galtu qarshii siif dabala jechuun qarshii guddaa kan ta'e yeroo isheen naa dabaltu anis qarshii sana argee baay'ee gammaduun eshi jedhee osuman taa'aa jiru guyyaa tokko maadaamiin koo na waamtee fooqiirra deemee miicii niitiin mana hin jirtu waan ta'eef manni isaanii foolii godhachuu danda'a miicii bukaaratti bukaarii waan hundumaa godhii koottu yeroo isheen naan jettu qulfii natti laattee anis ilmi mana hin jiru se'een yeroo naqee maadaamiin koo duubaan yookaan keessaan barrii banaan dhiisiin ofitti qollofiitii mana qulqulleessii yeroo ofitti bokkootu jechuun yeroo isheen natti himtu anis dhugumatti manni qulfiidha jedheen namni mana sana keessa hin jiru jedheen qulfii of harkaa qabu sana duubaan ofitti qollofee qulfii akkanuma of bira kaahee yeroon hojii hojjechuu eegalu ilmi ishee mana keessaa asumanatti bahee baga nagaan dhuftee yeroo kaan koottu yoo siin jedhu na diddaa harmeen koo jennaan dhufte mitiiree yeroo inni naan jedhu anis baay'ee rifachuun maalii mana keessa namni hin jiramoo maamaan mana namni hin jiru jettee jedhee yeroo isatti himu eeyyen namni jira jechuun yeroo natti himu anis ishikaa jedhee mana duraan qollofeera mitiiree callisee hojii koo hojjetachaa mana isaanii miicee ergan fixee bukaara mana sana keessa anumaa aarsee qulfii qabatee mana sana banatee qajeelu namni sun achumatti qabee na gudeeduun anis iyyee isaanuu duraan beeku mitiiree namni na jalaa qabu tokkollee waan dhibeef innis asuma teessaa hamma guyyaa 2-3tti gadi hin buutuu haadha kootu nyaata sii fidaa haati koos hin beekti waan ta'eef jechuun achuma keessa guyyaa 3 na kaahee erga waan garaasaa natti taphatee booda anis callisuu malee furmaan hin jiru mitiire haa ta'u malee achumaan uffata ishee fidii hin deemnaa jechuun yeroo haadha isaatti himu haati isaas ishii jettee uffata koo ka duraan osoo hin taane uffata babbareedaa haaraa shittoo waan hundumaa waliin naqxee shaanxaatti naqxee barrii mana isaa bira yeroo keessu innis shaanxaa sana ol gashee kuni uffata keetii biyya biraa deemnaa jechuun yeroo natti himu anis biyya biraatii maalan fuudhaa anis sarraatanyaa hojii mana keessa dhufe malee maali kanaaf hin dhufe moo jedhee yeroon isa gaafu innis har'aa booddee natu si fuudhaa shahar asel yookaas shahar gammachiis ka jedhamu deemnaa yeroo inni naan jedhu anis baay'ee rifachuun akkamitti sarraatanyaa akkas jettu ati haadha manaa qabda miti moo rakkoon maalii jedhee yeroo itti himu inni haadha manaa qabaachuuf hin qabaanne koo situ beekamoo qarshii guddaa naaf kennuun yeroo sanaaf qarshiin sun guddaadhaati haa ta'u malee qarshiin kun qarshii gara Itoophiyaatti yeroo jijjiiramu dhugaa dubbachuuf qarshii guddaa kana hin jedhamne ani garuu hamma isaa dubbachuu waan hin barbaanneef ani maatii koo lolee waan hin biyyaa ba'eef akkaawuntii dhuunfaa koo waan hin qabuuf innis ati akkaawuntii yoo qabaatte fidii natu irra naqee maatii kee nikaa si godhaa yookaas yoo nikaa diddes qarshii natu irra siif naqa jechuun anis kan ta'e duraan ta'e mitiire si waliin hin deemu garuu manuma kana keessa waliin jiraannaa akkaawuntiin koo immoo kana jechuun ani waan qoosu yeroon ta'u qarshii battalumaan irra naqee anis akkaawuntii dhuunfaa koo waan hin qabuuf lakkii dirqama deemtaa as teessa mitii jechuun yeroo inni natti himu anis baay'ee rifachuun walumaa galatti seenaan koo kuni isinitti qoosaa fakkaatus guyyaa 3 mana sana keessa yeroo hin jiraadhu baay'ee of shakkaa baay'ee boohaa maraachaa waan hin tureef
garuu namni sun nama cimaa jechuun yeroon isiniin jedhu dhiirri kamuu cimaadha mitiire inni garuu akka nama qoricha nyaatee yookaas immoo alkoolii fayyadamee waan akkatti natti fayyadamuuf anis waan godhu tokkollee waan hin qabaanneef guyyaa tokko ega yeroon geessee ka'in deemnaa qarshii kee fudhatteetta yeroo naan jedhu anis bakka inni nageessu kalee koo fudhachuu yookaas kalee koo gurguranii kalee biraa fudhachuu akka ta'e battalumaa waan hin bareef sababiinsaa wal mari'achaa waan turaniif anis sirritti afaan arabaa gadi fageesse waan hin beekuuf jarri naqaltee kalee koo fudhachuuf moo na gurgurtee kalee biraa bitachuuf moo yaanni koo kana keessa jira malee yeroo jalqabaaf dhiirri natti siqee durbummaa yookaas kabajji koo baddee jedhee of dhiphisuu osoo hin taane kalee koo fiiphachuu yaa rabbii lubbuun koo biyya kanatti baatti cubbuu dhabbaa koo akkas na godhe akkana jechuun malee waa'ee akkana inni na godhe takkaallee na fuuldura waan hin buuneef sababiinsaa yeroo isaan waa'ee kalee odeessan baay'ee waa hin dhaga'uuf. Haa ta'u malee anis ishii jedhee akka namaa hin barbaadu si waliin hin deemuu osoo hin taane qarshii koo akkaawuntii koo irraa naqee waan jiruuf waan gochaa waan hin qabaanneef ishii jedhee araboonni dhugaa dubbachuuf nutu isaan caalaa bilxii yookaas qaroomina isaan caala malee araboonni qaroomina qabu yoo jettan isin shaawadamtanii jirtuuti qarooma nutu isaan caala isaan yoo ta'es qarshii bichaa nu caalu qarshiin isaanis garuma biyya keenyaatti yoo deemu guddaa ta'a malee jarri sammuun doofa akka taate anis ofirratti waan hin bareef haa ta'u malee namni kun halkan keessaa sa'atii 8 akka Itoophiyaatti yeroo ta'u akka biyya arabaatti sa'atii 2 siniin jechuu kooti silkiin yeroo musuma guyyaa gaafa mana qulqulleessee deemu namittiin fuutee waliin bahinnaan jettee waan ta'eef silkiin koo manuma isheetti waan hafeef silkii iPhone siif bitaa waan barbaadde siif bita jechuun halkan sa'atii 8tti makiinarra shaanxaa waan hundumaa osoo guuraa jirru innis shaanxaa isaa guurratee qoyii ani haadha koo deemee chaw jedhee dhufaa ati taa'i jechuun maskootii karaa inni taa'u barrii hundaa qollofee maskootiin isaa banaa waan ta'eef anis achumarraan utaalee ya kottee na baasii ya lubbuu na baasii jechuun poolisii miti osoo albeen na fuuldura dhaabateeyyuu ani hin beeku waan ta'eef waan tokkollee osoo hin fudhatu. Uffata homaa takka osoo ofirratti fudhatiin uffanni sababiinsaa shaanxaan duuba nam'ee waan jiruuf hamman deemee kana barbaadutti innis deebi'ee waan natti dhufuuf inni haadha ofii fiduu dhaqee haa ta'u waan innii fi haadhuma dubbisuu dhaqee haa ta'u ani bisan beekuuti utaalee maskootiin karaa isaa banaadha dhugaa dubbachuuf osooma inni maskootii banaan keenya ta'eeyyuu ani yaadni koo cabsee utaaluudha malee gonkumaa sababiinsaa kalee koof akka isaan deeman waan hin beekuuf anis utaalee yeroon achirraa bahu yaa rabbi galanni keetti jechaa fiigaa osuman fiiguu naannoo lafti bari'uu miti halkan keessaa sa'atii 8 waan ta'eef lafti barii eessatti argamaati garuu biyya arabaa kana keessa halkaniif guyyaanis tokkuma mitiire fiigee naannoo daqiiqaa 15 osoo makiinicharraan fagaatiin poolisiin na qabee kootu maal taate jechuun anis uumaan taanee badaan jira jedhe yeroo itti himu eessaa akka baddee fi mana kamii akka baate nu geessii yeroo inni jedhu anis bakkan badee fi mana badee hin beeku jechuun sababiinsaa beeka jedhe yoon itti deebi'e isaanis nu jalaa baddee qarshii fudhatte jedhanii waan na qabataniif anis waan hundumaa waan hin beekuuf fiigee ergin harka poolisii bu'ee booda poolisiin amma nan beeku afaan arabaas hin beeku jechuun osuman ofirraa muggitachaa yookaas ofirraa falmachaa jiru innis makiinaa isaa banee duubaan makiinaatti na darbee battalumaan mana hidhaa keessa na buusee anis naannoo ji'a 2 yookaas baatii 2 rifaatuun kun osoo na keessaan badiin osoo hurgufamuu dhugaa dubbachuuf baatii amma kanaa rifaatuun sin keessa jiraataare ani garuu naannoo ji'a 2 rifaatuun na keessaa bahuu didee siqaayii koo osoon argaa jiru. Rifaatuu koo qabbee guyyaa tokko yeroo isaan gara biyyaa galtu nuun jedhan ani dhugaayyuun seen uffata waan tokkollee ofirraa waan hin qabaanneef akkuma isiniin jedhe uffatuma uffadhee bahee fi yookaas yookaan paantiillee yookaas surree ji'a 2 uffadhee yoo isiniin jedhe sobanaan jechuu waan dandeessaniif kana seenaan koo achumatti haa hafuuti. Anis lubbuu koo baafachuu qofaatti baay'ee waan hin gammaduuf ji'a 2 booda gara biyyaa nagashanii anis biyya kootti galee birrii namicha akkaawuntii koo ranaa naqe
anis lafa bitachuun duraanis birrii irraa waan qabuuf hojjetadhe jechuu kooti. Sababiinsaa maatiin gargaaru waan hin qabaanneef abbaan koo na abaaree ergan biyya arabaa deemee immoo ijuma ishee arguun qabu ala koo miti waan naan je'eef hamma danda'e harmee koof erguu yoo ta'es harmeen koo qarshii hagana waan hin barbaanneef anis qarshii nama sanaa akaawuntii koorraa yaasuun lafa bitachuun magaala guddaa keessaa mana koo ijaarrachuun yeroon akkana isiniin jedhu seenaan kun waggaa 3-4 ol malee amma osoo hin taane garuu seenaa namoonni himatan argeen namni irraa baratuuf hime malee seenaan koo seenaa ammaatiin ittiin fakkaatiniiti. Mana koos ijaaradhee haadha ijoollee 2 ta'ee abbaa manaas godhadhee haa ta'u malee jireenyi biyyaa kun xiqqoo namatti ulfaatti mitiire ammas deebi'ee suuqii waa tokko banadha jechuuf biyya arabaa deebi'ee naannoo waggaa tokkoo fixeera waan ta'eef amma galuuf ji'a 2 qofaatu na hafaatii. Isin manni ati ijaaratte sun badiidha haraamaa qarshiin sun maaliif namaatiin ijaartee yookaas eessa akka inni si geessu beektaa maaliif makiinaa irraa buute naan jettu moo mee yaada keessan naaf qoodaatii. Ani garuu namoota baay'eetti yoon himu namoonni gariin ati hattuudha kaa maaliif qarshii isaa fudhatte naan jedhu gariin immoo baga utaaltee baatee kuni kalee kee fudhachuuf yookaas kalee kee jijjiiruuf malee maal siif godhaa jechuun na jajjabeessuutii. Mee isin namoonni seenaa koo dhageessan badiin koo eessatti na gorsaa badii koorraa deebi'uu nan danda'a galatoomaa jette obboleettii keenya seenaa akkasii nu erguuf hedduu galatoomi. Ani mataan koo seenaa kanarraa baay'ee gammadee jira. Tarii baay'ee keessan gammachiisu sanii dubbachuuf baay'ee takkarraa gammadee namoonni baay'een seenaa kanarraa maal akka barattan isin iyyuu ni beektu isin barsiisuu danda'a seenaan nama tokko obboleettiin keenya badiin ishee maal goote qarshii akka fudhattee mana maaliif ijaarattee maaliif immoo waa tokkorra ooshattee yoo jettanii qeeqxanis barreessuu fi dandeessanii immoo rakkoo hin qabu badiin keetii miti yoo jettanis wanti miti. Biyya arabaa kana keessatti namoonni baay'een karaa adda addaa ijoolleen keenya kan du'an ni jiranii kan immoo lubbuu isaanii akkaataa kanaan baafatanis immoo ni jiranii. Ani akka yaada kootti dhugaa dubbachuuf hin xiqqaatin jedha. Qarshii xiqqoodha iyyuu jedha dhugaa dubbachuu fi mana 2-3 kasii ijaaru osoo fudhattee illee haraama miti an dhugaa dubbachuuf hakiyyatti jechuudha. Garuu waan akkanaa kana toshee kafaa gaafattanii irra gaariidha. Maaliif namni tokko qarshii anatu siif kenna akaawuntii keerra siif naqa as fide akaawuntii kee yoo jedhe nama sanatu lafaa ka'ee akkas jedhe miti inumaayyuu qaama ofiitti guyyaa 3 taphatee amma immoo bakka bashannanaan si geessa ka jedhee manaa baase bakka bashannanaa osoo hin taane namichi ukkuba kalee gar malee kaleensa hamma tortorutti gairatte mucayyooni kalee isaa jijjiirachuu yookaan kalee ka ishee gurguranii ka biraa itti godhachuu yookaas immoo kalee ishee fuudhuu waan akkasii natti fakkaate isheen immoo duraan oduu kana waan dhageessettuuf yookaas afaan arabaa sirriitti waan beektuuf lubbuu ishee baafachuu barbaadde jechuudha. Asitti badii takka illee qabdi jedhee hin yaadu baga rabbiin lubbuu keessiif baasee gara biyya keessi gashee ammallee deebitee biyyuma namaa jirta rabbi nagaan si agashu jechuu barbaada. Ijoolleen keenya baay'een rakkoon akkasii yoo guyyaa tokko lama isin mudate mana sana hin taa'ina utaalaa bahaa karaa yoo argattanii kunoo ijoollee baay'ee arguu jirtanii sababiinsaa guyyaa tokkoof guyyaa lamaaf daffaramuu yoo jiraate garuu immoo zim jennee haga waggaa tokko lama faana taa'uun badii keenya jechuudha. Amma mucittiin kun akka yaada kootti goboziidha dhugaa dubbachuu fi maaliif lubbuu ishees baafattee jirti nama sana waliinis immoo jiraachuu hin barbaanne kanaaf karaa hundumaaniyyuu badhaafamtee jirti tokkoffaa jalaa baatee lammaffaa qarshii ishee fudhattee kanaaf waan badii qabdi jedhee hin yaadu. Tarii egaa yaadni nama kamiiyyuu adda adda ta'uu waan danda'uuf yoo rakkoon jiraatee fi badiin ishee immoo eessatti akka ta'e isinis immoo himuu hin dagatina galatooma.